gurbaa micciiramaa tokkotti osoo karaa deemaa duun itti dhiitee mana tokkotti goree na bulchaadhaa jennaanii abbaan manaa akkas jeen nuti manni keenya xiqqaadhaa fi barana wal fuune bakka kana sa'aa kana tiina bakka kana immoo firaashanaa fi haadha mana kiyyaatitti tura rafa bakka si bulchuun hin qabnu jaaniin oguu kana akkas jeen homaa rakkoon qabu sa'aatii keessan kana bira naa hafaadha asuman sa'a kana bira ciisa ganama subiinii kee deemaa jennaani hayyee rakkoon qabu seeni buljanii fi sa'aa bira halloo takka afanii fi sa'uma kana bira ciisi asuma rafi janiiniti sa'aan kun akka halkan keessa akkas deemee sirran dhaabbanni ulee tanaan ifirraa dhayyanii ulee takka itti kanan ulee sana bira kaayeti akkasitti sa'aa san maddii ciise haati mana akkas jettee naasaastee ani fatara nyaata waa xiqqoman godhe xiqqeessitiin godhe keessummaadhaa wajjin nun ga'uu jetteen jennaan rakkoon qabu isa rafeefnee nyaannaan rafaan duraadhiis giseen rafe nyaannaa jaanii itti dhiisan inni hasaasii jarri hasaasisan dhagee jira achumaan namuu hirriibatti kutee faa dhaabsaniiti jarri jaarsa jaartiin ifirraanfatanii hirriibatti kutan inni dukkana keessa suuta deemee dhaqeetuma gaa manni isaanii xiqqaadha waa kushiinaan qabu bakka itti dhossan waan qabu nyaata isaan godhan san gixxim godhee nyaatee gara guuttatee bootaa isa deebee ciise oguu kana gaa halkan keessa gisee halkan achi deddeemu jaartii yaadattee hirriibaa kaatee yoonis nyaata nyaannu jetteen ni nyaanna deema ol fidi suutatti osoo distii kana lawin goone gurbaa keessummaatti dhagaa osoo distii waliin hin dhoonne fidii jeen amma ganumatti gaa gisee ol seentu distii keessa homaa takka hin jiru maal kana lawu gootii miti nyaata fixee gurbaan as dhufteeti siyoonis nyaata nyaatteeti nuu fidinaan jettaa jetteen maali nyaaddan kun micciiramaan qaallichaa jaarsuma jaartii wal olchiise si nyaate waliin jee walolan harka wal fuufuunfatan ani nyaane waliin jeen gurbaa keessummaa kanatu nyaaten saa itti harka isaa fuunfadha abadan jettee lafaa kaatema oggola faakaatee dukkana keessa gabbatte jettu qaallichi walitti bucaayee ciiseetuma harka isaa qofa jitu dhoffatee ciise dhuftee gisee mataadhattee hudduu qabatti gistaan as qabatti harka isaa dabdi maaliin fuuffanne yeen gisee jaarsi tol deebitu an qaallicha karaa kanaa hudduu karaa kanaa afaan karaa hudduun karaa afaanii deebee ciisa adda wallaaleetteen anaaf fuunfataate hotu ta'a jeetii amma lafaa ka'e gisee jaarsi lafaa ka'u ulee qopheeffatee akka isaan siran dhaabbanne dhayi jeeni miree jaartii akkas godhee jaarsa immoo gisee inni batata jaaku bar dhufu dudda keessa dirgim uleetti godhe jee gisee dhawu maal boo gisee qaallichi joon ansaadha jeetiin sidhee isaan akka siran dhaabbanne ifirraa dheettanii uleen harka keessaniifuma uleen harka keessaniiti maal jettee natti haataa jeen kainarraa deem jeen hayyee sirraan deemoo isin baalee jedha halkan keessa haatanii harka nama uffate jeetuma darsa isaa gurrate nyaatas garaa kuuttate ka'ee kote qaallichi ni umbulle.